Bariidhaa dhaabbataa akka feetetti olii gad Silaan deemtee. Hidhamee nagiyaan odoon tumamutti hin jiraanne kanii waan takka ta'utti hin jirre Nyaadhee caala. dhugee ji. Akkana nyaadhee dhugee hojiin isaa deemuufi jirti bara obboleessa keenya. Guyyaa gabbeerraa maallaqa isaanii fudhata. Ni isaa Jedhamtu bareedu. naa deemu jira. Isaan umma waluu waan qabnu. Isaan birattuu hin deebi'uun jechaa jira. Isin wajjiniin jiraadha. Nuti nu hojii jiraachuu keetis hin barbaannu. Isaan bira hin dhaquun Laa isiniin nuti jedhe. nu hojii jiraachuu keetis hin barbaannu. Dhaggeeffadhu siifin hima. Badii tiyya taama duraa hunda irraa hin bareen isiniin jedhe bara amma. Asirratti mee Dhugumaan isinitti yaada himu isaa jira. kanarratti ati hoo maal jette? Ayyaada isaa kanarratti wanni inni nan jedhu. Taniin qaamaan dhaqee bira bakkaan qaamaan isaanii wajjin dhaqee itti arkames tanii silaa irra bakka san dhaqee beeku isiniin geessaa. Ta ammoo Tilmaamsaan. Ta tilmaamsaan yaan jechuun Isaan waliin- isaan osoo anaan hin geessin Walii nabira himan. isaanii fi walii himan wajjin haasawan bakkattoo Eh. yaadaan. Yaadaan hin jenne Bakka san- lakki yaadaan jechuutu hin jiru. Tilmaamsa isaa walii tilmaaman san nin beeka. Kanaafuu inshaa Allah biyya teenya biyya mootummaa qabdu sanitti gaafaan gale haadha tiyyaa hoo seera dhaabee firraa hin dhorka yoo ka isii roorroon natti deemtu taate. Akkasuma. Akkasuma. Ilma namaa dhiisi Abbaa jechuutu fedhe yoo ta'e beekaa abbaa ilmaan yakka dalage Oromoo. yakka isaa san dhugaatti murteetuma. Haa jiraatu Dandeessu seerri Itoophiyaa haa jiraatu haa galatoomanii muranii murteessan nama. Biyya tanatti maallaqa harkannaan asiin si tuqaniiti asiin si baasan. Kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin inshaallah isaan galanillee hogguu isaan galan. Eenyu fa'aa? Haadhaa fi abbaan isaanii san isaanillee yoo galu baatan ani biyya galumaafin ta'a. Inshaallah. Inshaallah. Nama akkana namiidha kan humnaanillee firraa dhorku baadhu ragaan qaba arra fiidiyoo ilmaan Oromoo dillu kun odoon an ragaa naa ba'uu hin jenneeni ragaa naa ba'a. Dhugaa. Takkarra lamarra sadiirra ragaan qaba. Sirraa hin dhorka. Haadhaa jira, abbaa jira, obboleessaa jira. Kun ka eenyuun qofa gaafatan mootummaan biyya teenyaa. Ka eenyuu eenyu kuni eessarraa dhalatee obboleessa keessan immoo obboleessa eenyuuti qofa gaafatan. Kanaafuu hangachitti rabbiin kiyya nagiyaan na galchuu akka feetanitti illee isinillee narra yaa warri as keessa jiru. Anis dandeeyyii tiyyatti isin jalan ciitu. Akka Kadiir martuu jeeti. Namni namarra jiru ciiseen nama dhiita way way ciiseen nama dhiita. Akkuma inni jeesani Eenyu namni sirra jiru saati. namni narra jiru siirii narra jira malee namni narra jiraateeti miti. Haa siirii atis tarabbiitiinii mootta ta siiriidhaatiif jettee akkana daftee harkaa sin kanneen. Harkan kannine bar. Amma dhagaye wanni nan siin jiru amma gurbaa kana bakka meeqatti qalbii teenya hirree akka hojii teenya Isaas gala Mee irraa akka gartee hojii teenya dafnee galmaan hin geenye akka silaa barbaannu san hin taane Mana nu jira caalaa. Achiif achitti qalbiin teenya hiramteetiin kanarratti yeroo teenya gubaa jirra. Isa firraa gaggeessineeti hojii teenya irra deebiin. Warri silaa duraan daliila jidduu barbaanne jennee onna jennu akkana tattee miti. Isa kana gurbaa kana gadhiisne jettus si. Hin dhiifne. Yoo ni fi gartee mootummaa Qaama kan jettus mootummaa sanitti waan qabdu atis as kan. Waan ati jettu san jiiti. La waliin hin anja'u Qaama siimu. mootummaa maal kan ta'an? Qaama mootummaa waliin kan hinuuf abbaa yakka qabu. Namni yakka qabu ajjeesus biyya kana keessaa nama yoon ajjeese hidhaarraan bahu. Obboleessa kiyya. Dhaleef jalaan qabu ilmoo na jalaa ootu hin qabu ani. Ilmoo tiyya san ol fuudhee takka harkee hin Eenyu beeku. eenyu ati moo? Ee, ilmoo ol fuudhee na garre ani ilmoo. Ilmaan keetiin ijoolleen tun. La ilmaan kiyya. Jeen kaa jecha kanaa Ilmoon ifii dhalanii fi ilmoon guddisan takkaa miti. Takkuma. Har'a ilmoo takka. Takkuma haadha ati akkana Niin jettee beeka akkas waan akkas niin beeka isaanii achaan akkana ta'u jira. Jecha akkanaa hamaa jecha hamaa akkanaa kana An jecha hamaa miti. Jecha hamaa jechuutu hin jiru. Laal yoon ani du'e bakkaan irraa jiru dhaggeeffadhu. Yoon ani du'e Rabbi rammata haa godhuu fi bar muciyyoo furmaateeti jedhanii namni mataa qaqqabata. Tana ni jaani hin jaanu. Ni jaanee Ni sii guddise. Sii guddiftee. guddise. Rabbi rammata haa godhuu Abadan bar maqaan kee muciyyoon numa yaamamaani. numa yaamamaani. Eh. Way bar ni Ijoolleen guddiftee sanii akkanarra furmaatee taatee jechuun isaanii numa guddiftee oolamu. ja'an. Kanaafuu anis kaadhimmana jirtuun siime malee hammeenyaan ilmaan kanarratti odoon isaanii hammeenya qabaadhe lubbuun na baha malee silaa taa'eetu biratti akkanatti dila kana hin dhuubbadhee ganaan nadhu. Amma maammat taati maammat manoottan inni duraan galuu ture san hunda nu garsiise. Ha? Maallaqa irraa waan rabbiin si beeku atis natti as kenna. Ayyee. Anis ni furadha. Ayyee. Hmm? Hang torbaanuma takkaaf haa argoonninis. Mootummaa harka seenee. Ee. Torbaanuma takkaaf mootummaa harka seene haa argu. Isaan jira. Ha? Mootummaa harka maal ana hiitan? Bar mootummaa harka seenu baattus. Hanga isin hangaan amma dura nuti baay'ee takkaa maaliin jira hanqa kunuu nagaya. Waan jiru isin hin garsiisa. Dhagaye Furmaate. An amma yaada tokkoon naa dhufe. Yaani wanni naa dhufe wanni jechuu barbaade. Reefu siin jeetiin jira. Yoo gadhiifna keetu taates gadhiifna. Yoo mootummaa kan nuti taates mootummaa sanii kannineeti qalbii teenya karaa sakatteensa barbaadiinsa jara lamaanii sanitti achi deebinee qalbii bakka eegumsa isaatii fi jara barbaaduu irratti akka bakka meeqatti hin hiramne. Qalbii takkaan karaa hojii teenyaa deemnaa hin siin jee ture bara. Gurbaan kun Baatiif, ji'aa fi wayiin hidhamee jiraatii tarkaanfiin barbaachisu narra fudhatame naaf gayaa na gadhiisaadhaa jechaa jiraa beekadhu. Ayyee. Akkas jechaa jirtaa mee? Hangaan beekurraa jijjiirratanii jijjiirrachuu baatanii nasiiba keessanii jijjiirratan nasiiba isaaniiti jijjiirrachuu baannaanis nasiiba keessaniiti isiniin garsiisaa jee. Ani ammoo wanni inni isa gaafachuu barbaadu. Ayyee. Yoo odeeffannoo qabatamaa ta akka marraa Hojii ammaan duraatti qabatamtu afaan lama osoo hin taane Satakkaa. waan dhoo dhugaadhaan gartee bahee deemee qilleensa rabbii kana rabbiin balliseef kanatti gartee makamuu barbaade. Odeeffannoo qabatamaa yoo qabaate waan Ragaa dhugaa wajji. ragaa wajjiin waan mirkanii qabaanuu kannee suuqa isaa haaseenuu hin jaawwan. Lammata deebi'ee bakka san keessa yoo argame immoo isaa fi nasiiba isaatii innummaanuu. Ani bari meetiin jira. Anis maalin siin jee nama tokko Hujii qabatamaa tanaan harkaa dhabee bar. Ilaa ammaan tanaa ragaa qabatamaa tokko wajjin waan kana si tarakkabsiisaa, si garsiisaa, waan kana ija teetii fi qaama keetiin si garsiisaa furmaatee nama hin jiin kana. Ha? Mee akkam jii jetta ree ogguu yoo mootummaa kan hin irra hin jirtu ree. San akkasuma. Mootummaa samaana kana tan isin garsiisaan jiru jira. Bar mana isaanii goggogaa siin hin jenne maamma. Mana isaan jiran san ka dhaqeetiin mana isaan duraan gartee waliin quba qabnu san guututti irra deemee isin garsiisaan jedhe. Furmaateen baa. Akkasiin siin jaani. Mee maal jettee ati hoo maal jette yaada kana asirratti maal Ani jette? bar yaada bareedaa inni waan as kanne tokkollee hin qabu. Yaadni kiyya ni beekta. Yaanni kiyya waniniin kanna bikkaan gartee isinin garsiisaan jedhe bikkaan duraan gartee odeeffannoo qabu hunda isinin garsiisa. Tanin miilaan hin dhaqinis. Taniin dhaqe immoo dhaqee isinin Kamiilaan garsiisa. hin dhaqin akkam nu barsiista? Ta miilaan hin Tanii isaanii hojii haasa'u dhagees. Ayyee. Dhugaan isaanii hojii jiru. Taniin dhageessanii isin wajjin hin garsiisa. Isin wajjin deemeetiin isin wajjin barbaadee isin wajjin wanta godhee baasa. Takka ammoo mootummattis nan kenninaa. Isin wajjin hin jiraadhaan jee waa'ee kana guutuu dhiisee waa'ee isaanii dhiiseetiin isin wajjin barbaadee akka isaan san baan goonee irratti hojjennee barbaadee isaan kana baasa. Isin wajjin. Bakkaan beekus dhaqeetiin baasa. An dubbiin tun na nyaachifte. Naan liqimsamnee jira. Naa liqimsiifne naa si nyaachifamneewu. Mee jechuun bakki hin dhaqin tun akkami bakki ati hin dhaqin tun tarraa si dhooyfatan tun ta jirtu mee naa himi. Tani haa na dhooysaniis kaan taniin isaan hojii isaanii waliin haasa'u bika akkanaa bika akkanaa san jaanii isaanii haasa'uun dhaga'ee mire. Amma tilmaamsaan ni beekta. Taniin dhagee tilmaamsaan taniin beekuus ni jirti guututti biraan isin geessee wajjin dhaynee isin wajjin barbaadee isaanum sanuu baasaan isiniin jedhe. Hayyee yoo dhaga'i gaa. Dhaga caalaa dhaabbar mee naaf Ta miilaan dheeyxee ati wajjin bakka sanitti argamtee jirtu. San isin garsiisa. Fakkeenyaaf amma yoo fedhan jijjiirratanii jijjiirrachuu baatanii Dhaqeetiin isin garsiisaa wajjin bakka sanitti ati argamtee jirtu nu geessuu ni dandeessa amma tana niin jaanuun akka nu geessuu danda'u. Ni dandeessa San ni isin dandeessa. garsiisuu. Hayyee tan dhaqinii gartee ta isaan akka iccitiitti si biratti haasawan tana bifa akka meesarra dhaabbattee nu geessuu dandeessa qaamaan hun dhayinee jechuu jirta. Bikkattuu isaan akkaataa itti walii tilmaamanii bikka san waliin itti dhufaniin bira jira guyyaa san. Hayyee. San ammoo dhaqeetiin isin garsiisa tilmaama isaanii san irra deemeetiin waliin dheeyne waliin baafna nasiiba isaanii achi Beeku ilaannaan beeku baasne. gaasirratti namni nagee barbaadu dhugaa san lafa kaayeetuma. Nagee saniin barbaadu jiran waa'ee mootummaatiif Tunis kanaa tanaaf narraa eegan dhiisaadha. ajjeesaadha. Ta mootummaatis narraa dhiisaa ji nan geessinaadha. Nagayaan isin wajjin jiraadhe isin wajjin barbaadee isin wajjin isaan sanuu baasee akka isaan ba'an goona yeroo gabaabduu keessatti mootummatti na kenna hangini amma dura azabamee fi kun hundi naaf geessi if baree Maal si azaabne? Mee maal si azaabne? Akka isaan rooba keessa, qabbana keessa, deemsi hirii furmaata gahe, deemi furmaata akkas godhi siin jeen san. Hidhaa Nuti dhaabbataa hidhamuun takka isa saabaa bara. Eh? Adaba guddaa bara hidhaa dhaabbataa akka Ani feetetti olii gadi silaan deemtee hidhamee nagiyaan odoon tumamutti hin jiraanne kanii waan takka ta'utti hin jirre Nyaadhee caala dhugee ji. akkana nyaadhee dhugee hojiin isaa deemuufi jirti bara obboleessa kiyya. Guyyaa gabbeerraa maallaqa isaanii furata. Ni isaa Nuti bari. hidhamtu naa deemu jira isaan immoo waluu hin qabnu isaan birattuu hin deebi'uun jechaa jira isin wajjin hin jiraadha Nuti nu hojii jiraachuu keetis hin barbaannu. isaan bira hin dhaquun Laa isin nuti nu hojii jiraachuu keetis hin barbaannu. Dhaggeeffadhu siif hin hima. Badii tiyya taama duraa hunda irraa if bareen isin hin jee bara amma. Asirratti mee Dhugumaan isinitti yaada jira. isaa kanarratti ati hoo maal jette? Ayyaada isaa kanarratti wanni inni nan jedhu. Taniin qaamaan dhaqee bira bakkaan qaamaan isaanii wajjin dhaqee itti arkames tanii silaa irra bakka san dhaqee beeku isiniin geessaa. Ta ammoo Tilmaamsaan. Ta tilmaamsaan yaan jechuun Isaan waliin- isaan osoo anaan hin geessin na Walii bira himan. ta'anii fi walii himan wajjin haasawan bakkattoo Eh. yaadaan. Yaadaan hin jenne Bakka san- lakki yaadaan jechuutu hin jiru. Tilmaamsa isaa walii tilmaaman san nin beeka na bira taanee telefoonaan akkana bakka kanaa waliin jaani sanis isiniin geessaa jechu jira. Nu geessitamoo ni beektaa nu geessitamoo gana baatee Tilmaamsaan barbaadu maal hin feetan beekne? adda haa baasu. Wajjumaan barbaanna kaa isittiin kophaa deema isin wajjiniin deemaan isin jee isin wajjiniin jiraadhaan isin jee isaan wajjin hin deemuu wuli. Isin wajjin jiraadhaan Meeqaaf isin akka jee. keetii kan akkana jechi dabaree. Ani Dhagee caala Ayyee. dhageessifiin hima. Silaayis bakkeetti kophaa deemi isaan fidi jennuun hin jirtu. Silaas kophaa gallakkisnee deemii fidi waan Fidi jennuun hin jennuun. hin jennuun. Naa fi ati wajji yaana haa nu wajji deemu akka nama tokkootitti wajji fuune mee Maammad ati duraan dursee.